jigaa koo sagalee keetan yaade kan koo garaan na didee kan kee garaan jabaate asan jira naan jedhi kaa ansuman barbaada waa'ee koo dagadheen waa'ee keetan yaada sagaleen kee dhokatee ansiifan dhiphadha ijaan si arguuf hawween namaa si yaafadha sagalee koo dhageessaa sin waa malallabee siif jira naan jedhi an boqonnaa dhabe nyaata na jibbisiisee yaada natti guddisaa malli koo maalinni mee nan dhabe furmaatasa sin waama har'allee nan baddu afaanii na dagatte jedheetis sin daganne ani achi taa'een iyya maqaa kee si waamee keessaa ba'uuf yaalus dideen natti cime suuraa keen ilaala halkanis gadi ciisee waa'ee keetan yaada nyaataaf dhugaatii dhiisee ati garaa jabaattee yoo fagaattes narraa an boqonnaa malee waa'ee keen gulaala sin obsa jedheetis si obsuu hin dandeenye callisee taa'uudhaaf sagalee keen dhageenye ati narraa fagaachuun anaaf godaannisaa kanaafan qaroo koo karaa ilaalchisa waa'een kee na dhiphisa gammaduu hin danda'u bakkuma jirtutti qilleensarraas saga'u. Siifuu waachaan alalaala yaada keenan alaan ala takkaa qalbifadheen taa'u siirraa kamiin bakkee eega siifraa kamiin bakkee eegaa takkaa qalbiin manan teessu siin jaalladheen siif gaggaba waan ati keessa jirtuun beeku siif bilbileetan dhaga'a anqillisaa sagalee kee garuu eegeetan dadhabee naa dhuftee qaamaan argaa kee tarii gaaf tokko naa dhuftee ansiin argee dharraa baha qaamaan sargee siin taphadhee jaalala kee dheebu baha moo akkan si yaaditti hafeen jaalala keef garba ta'a jedheen of gaafadha buusee baasee an waa'ee kee siif dhiphadheen siif raakama an yoomuu hawwaa argaa kee an taphadhee argaan ba'u siin yaadeetan of dhiphisa dhuftee argaa kee hawweetan buusee baasee of dhiphisa ati hoo akkamiin naaf jirta maal dheebuttee maal dharraate kiyyaa'oo onneen dhiphattee jaalala keetiif dhamaate yoo gad baatus siin barbaaddi argaadhaaf agartuun koo of keessatti iyyitee si waamti kan koo onneedhaaf lubbuun koo jaalala keena fuulfatti kiyyaa'oo maashaaf lafeen koo of keessattis siif kadhatti akkana jetteetu lubbuun koo yaa waaqa dacheef waaqa uumtee ati nagaa keenaaf taasisi fageenyi homaayyoo miti ati dallaa keenaaf marsi jetteetu waa'ee kee dhiphatti akka ati nagaa taatuuf siif kadhatti abdii godhatteetus jiraatti kanummaa ishee siif kadhattu guyyaa tokkoof ni abdatti jiraattee akkasiin argattu buustee baastee siin tilmaamaa siin dhaadatti kan koonneen koo yoo yaadattu eenyummaa kee hedduu yaadeen ittiin boonti yoo yaadattu eenyummaa kee sabboonticha sanyii gootaa isa gadaadhaan guddate isa eenyummaan isaa faayaa kanayyuu sirnaan guddise sabboonticha ilma raayyaa kan goofareen fakkii odaa gooticha onneen sibiilaa boonaa koo ijji barbaadaa kan si keessattan of laala si dheebochaa siin araada yaadateettiin aadatte ati sanyii taaddee ta'uu kee hedduu of keessatti ilmaamtee gootummaa kee buustee baasti hojii kee miidhagaa sana yaadatteetus siin araaddi fagoo taa'een siin tilmaama takkaa jiruu koorraan haftu jaalalani siif qabu fageenyaanis hin daangoftu nan beekawoo anaaf dhuftaa tulluu diigdee cufaa saaltee ragaa qabatamaan qaba anoo waa'ee cimina kee addunyaa siif ragaa ba'a akkat qomoo keerraa nafne akkat duutu eenyummaa keef akka taalaan hin daangoftu anis obseensi eeggadhaa eenyummaa kan kee leellisaa sin karadhaa siif harraagaa sin deeggaraa sin eebbisa siifan ho'aa sabboonaa koo sin jaalladhaa eenyummaa koo onneen koo siif karraakan naaf jiraadhu sin jaalladhaa sabboonaa sanyiif quuqamu naaf jiraadhu sin leellisaa sabboonaa sanyiif quuqamu. Burqaa jiruu yaa madda hundaa hana yaadadhee mucaa biyya kiyyaa wal jaalannee jiraannaa kottu yaa cubbaa baadiyyaa.